Maqaan kiyya Dhugoomsaa Abdii Muktaar yookaan ammoo gonfala sooshaal miidiyaatti Dhugoomsaa Oromootiin na beekan baay'een namaa. Hayyee galatoomi. Mee yeroo ammaa haala itti fayyadama sooshaal miidiyaa ilaalchise uummanni akkaataan itti fayyadamuu fi kana caalaa maaltu sirrachuu qaba jettee yaadda? Waa'ee itti fayyadama sooshaal miidiyaatti hojii qabsiisee yeroo iddoo waan kana irratti ni dubbadhalleedha. Uummata miidiyaa dabalateetiin. Addatti sooshaal miidiyaan kana dhuunfaa yaamanutti hedduu bu'aa waan ittiin arganneesi akka bu'aa kanaan dura ittiin finnetti ammoo caalmaatti bu'aa san caalu akka ittiin finnuuf dargaggoon Oromoodha ispeeshaalii dargaggoonni jechuudha dargaggoonni lafee duudaa biyyattiiti sababii ta'eef akkuma kanaan dura tokkummaadhaan gamtaadhaan sooshaal miidiyaa irratti fookasii waan Oromummaa irratti goone ittiin hojjechuu ture sanitti ammallee gareen gandaan gosaan amantaan lagaan maaliin osoo hin qoonne Oromummaa qabannee yaada walummaa waloodhaa qabannee silaa Oromoo waamuma lama waliin qaba yeroo hedduun hin dubbadha. Oromiyaa fi Oromummaa waliin qabna. Oromiyaa fi Oromummaa waliin qabnu irratti aarsaa kamuu waliin kafaluudhaaf qophii taanee wantoota Oromoo barbaachisan Oromoodhaaf bu'aa qaban irratti xiyyeeffannee wantoota waan san irraa hafan silaa kutaa garaagaraa qabna amantaa garaagaraa qabna gosa garaagaraa qabna laga garaagaraa qabna. Oromummaa irratti haa xiyyeeffannu jechuun dhaamsachuu barbaada dargaggoota Oromooti. Hayyee mee amma ati akkuma anaan jettee deebii naa deebiste kana sooshaal miidiyaa fayyadamta moo miidiyaarra waan jirtuuf deebii kanaa naa laatte moo deebii sirrii naa himi. Maal sooshaal miidiyaa ni fayyadama especially Facebook an fast sirriitti Facebook ni fayyadama. Nin babarreessallee yeroo hedduu namoonni dhugoomsa Oromoo hordofan beekuu danda'u. Nin barreessallee Gama TikTok illee numan jijjiraa dabree dabree jechuudha baay'inaan nati yeroo hedduuf social media waan jaamee miidiyaa hawaasni itti fayyadamu kamuu everywhere Twitter dabalatee Instagram dabalatee kan hin fayyadamne hin qabu. Caalmaatti kan irratti waa hedduu yaadatti ibsadheetti illee barreeffadhu barreessallee yaadatti ibsadhu Facebook haa ta'u malee miidiyaa sirriitti hin fayyadame jechuudha baay'eetti. Dhugoomsaa sobu jirta yeroo narraa hin gubini deebii sirrii naa deebisi. Miidiyaarra hin cufi yookaan kaameraa. Deebii sirrii naa deebisi yookaan yeroo na jalaa hin gubin. Miidiyaa akkam fayyadamu maaliin nama daaltetti miidiyaa akkam fayyadamu na godhu jirta. Deebiin ati naa kennituu fi dhugaan lafarra jiru tasuma wal hin fakkaatu. Hin beeku an kaameeraa duran jira jettee kana naan jechuu jiraattu hin beeku. Garuu dhugaan lafa jiruu fi wanti ati natti himtu sirrii miti yeroo na jalaa hin gubin. Deebii yoo naa deebiste deebii sirrii naa deebisi. Okay, faffacaanu. An deebiin si deebisu jiru tahuu qaba tokkummaa qabannee waan waloo oromummaa irratti qabanneeti yeroo kamu cala baay'ee waan kana irratti waliif tiifiin irratti dubbachaa jirullee fokasiin isaa xiyyeeffannoon isaa akkuma lafaa ka'umsaattu Oromoo fakkaataa Oromoo calaqqisaati Oromummaa calaqqisaati kan inni dhufe maybe tarii waan miidiyaa kana duratti dhaabbatu jiruuf si fakkaachuu danda'a malee ilaalchuma miidiyaan kun qabu qaba jechuudha barbaade. Soba gurguddaa sobu jirta. Oli cufi kaameeraa hin barbaachisu. Hin sobin. Kaameeraa dhufachuu Miira keenyaa jira dalagu jira. Biraankiidha kunis. Rifatte maaltu si dhaga'ame? Maaltu si dhaga'ame? Ijoolleen yaada biraa natti jijjiirte jee maali erga bakka fi qabate jee. Hayyee. Galatoomi. Argachuu keetii. Galatoomi.